Yaa obboleeyyan kiyya qaqqaalii, hawaasa keenya kan mana hidhaa keessatti rakkoon adda addaa isaanirra gahaa jirtu kanaaf akka rakkoon isaanirra jirtus numa beeyna. Rakkoo keessaa kan nama baasus rabbumaa. Hawaasa keenya kanaaf tokko taanee waan lubbuu teenyaan feenu obboleeyyaniin jaalannee hawaasa kanaaf sagalees taanee du'aa isaa goonuufi. Namni rabbi jaalatu qalbiin isaa qulqulliidha. Waan rabbiin irraa jaalatu qofa hojjeta. Hawaasa isaatiif khayriin hawaasa jaalata. Waan ifiin fedhu namaan fedha. Obboleessa kiyya qaalii, salaamtaan irraanfanne. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Nama fiidiyoon tun si bira geesse, yaa nama jaalala rabbii qabdu, ka jannata rabbii kajeeltu, ka obboleeyyan kee sun akka rakkoo san keessaa bahan hawwii guddoo qabdu, sheeris godhi, aamiinis jiif du'aa tana. Obboleen kiyya, obboleen keenya kuni rakkoo nyaataa isaanirra jira, ta uffataa isaanirra jira, ta bakka ciisaniitu isaanirra jira, dhukkubsataa ka dhukkubsatuu keessa jira, ka sammuun waa tattaatee jira. Obboleen keenya kana keessa dubartii jira, ta uffata takkittiif irraa qabdu malee hin qabne, ka dhugaa laguun itti dhuftee akka gootu hin qabne ifumarratti yoo gallakkifte malee. Rakkoon tana ji'ee sani ji'ee siin himu. Yaa obboleettii qaalii, ati TikTok irraa naa dhiichiftu, obboleettiin ta'e ta islaamaa rakkoo ajaa'ibaatu chi isiirra jira. Rakkoo jabduutu irra jira mana hidhaa sun keessatti. Akkuma kee kana turte gaafa duraa gariin hundallee hin jiru. Kuma dhiichisaa ta turte hedduu jira. Garuu har'a rakkoo jabduu irra jira. Ani firaasha bareedaa irraan galaa, nyaata bareedaan nyaadhaa jettee asirraa dhiichifta. Garuu tachii rakkachaa jirtu obboleettii teeti. Atis ka dhiiraa kanasii dubartii taanii fi taan gootee an biyya arabaa keessa hin jiru faa ji'ee gariin waan feete hojjechaa jirtu. Hawaasni kee kuni achi keessatti rakkachaa jira. Rakkoo adda addaatu isaanirra mudachaa jira. Hawaasa keenya kanaaf du'aayis haa goonu, mee toobannee ka rabbi nurraa qeebalu haa toobannu, gara rabbii deebinee hawaasa kanaaf du'aayii haa goonu. Dilii teenyarraa haa toobannu, gara rabbii haa deebinu. Dhugaadhaan qalbii teenya tana qulqulleessinee waanyummaa, hasidummaa, boonarraa, if ajaa'ibuurraa, nama waa agarsiifachuurraa if qulqulleessinee hawaasa keenya saniif akka du'aayii goonu kabajaa fi jaalalaan isin gaafadha. Isin hundinuu shamarranis ka dhiiraatis bakka jirtanitti hawaasa kanaaf du'aayii ka goonu, gara rabbii haa deebinu, sagalee haa taanuufi. Obboleen kiyya ka mana hidhaa keessa jirtan, rabbiin hidhaa sun keessaa isin haa baasu. Rabbiin waan nyaattaniis isinitti haa godhu, innummaan isin haa nyaachisu. Uffataa isinnummaan isin haa uwwisu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dhukkubsataa keessanis rabbi isin haa fayyisu. Rakkoo san jalaa rabbiin, rakkoo san keessaa rabbi nagayaan baasee biyyatti isin haa deebisu. Ummata biyya tanaatis rabbi isinii haa laaffisu, warra isin hidhe kanaas warra biyyaatis rabbi isinii haa laaffisu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nagayaan biyyatti isin galchee isin haa gammachiisu. Hamtuu rabbi isinirraa haa qabu. Kanamaa dirmatu rabbumaa, rabbiin isinii haa dirmatu. Kaayidaa sana isin geesses isuma. Isiniis rabbitti iyyadhaa. Rabbiin du'aayii teessanii isiniif haa qeebalu. Rabbiin bakka hunda jira. Haalumarra jirtaniin ibaadaa isin dhiisinaa. Rabbiitti iyyadhaa. Namni ka rakkate namuma rakkate, namni dhugaa ifii rakkatte sumaatu rabbitti iyyata malee tanamaatii miti. Ati ka rakkate sun rakkoo kanamaa qeebalu rabbi malee hin jiruu eega beeyte rabbii keessanitti iyyadhaa. Rabbiin rakkoo san jalaa isin haa baasu. Nagayaan rabbi biyyatti isin haa deebisu. Rabbiin isin haa gammachiisu. Yaa hawaasa ganaa biyyarraa hin bahin, rakkoo biyya tanaa osoo dhageessanii as yaa'uu tanaas firraa dhiisaa. Jiruu qaalawee maaltu maalti jettanii namni hawaasni jiraachaatuma jira. Rabbiin as jiruchiisnuma jira. Rabbi riskii bakkuma jirtanitti isinitti haa kennu. Bakka jirtan sanitti isinitti haa kennu, bakkuma jirtan nagaan jiraadha. Ammoo warri gartee biyya tana jirtan, qamana hidhaarraa ala jirtan, rabbii keessan sodaadha. Rabbi sodaadha. Zinaa fi haraamii fi wal miidhuu fi walirra roorrisuu kana dhiisaa. Wanni kun rakkoo nurra fiddee hawaasa irrallee fidaa jirti. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa rakkoo addunyaa akhiraa jalaa rabbi najaa nu haa baasu. Obboleen keenyaafillee rabbi isaaniif haa dirmatu. Isaanirraa kan muslimaa warra du'eefillee jannata isaaniif haa kennu. Rabbiin galatee khaatimaa bareedduu nuuf haa kennu. Yeroo dhiyoo keessatti nu haa gammachiisu. Isaanillee nagaan biyya deebisee. Aamiin aamiin. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.